kaayyoon beekamtii kanaas barattoota caalaatti onnachiisuun miirri wal dorgommii barattoota gidduutti akka uumamuuf yaadame kan qophaa'e ta'u itti gaafatamaa waajjira manneetii barnootaa aanaa Gimbii obbo Mitikuu Tasfaa dubbataniiru. Lammii dandeettii fi naamusa gahaa qabaatee guddina biyyaa keessatti ga'ee isaa taphatu horachuuf hunduu deeggarsa taasisuu qabas jedhan. Mul'atumti keenya maayini kan jedhu lammii dandeettii naamusa fi jaalala ofiif jaalala biyyaa qabu. Manneen barnootaa sadarkaa 1-41 fi sadarkaa 2-6 keessatti barattoota 1-3 ba'uun qabxii olaanaa galmeessaniif waajjirri barnootaa aanaa Gimbii sadarkaa aanaatti beekamtii kenneera. Akka aanichaatti manneen barnootaa hundarratti barattoota dhiiraa fi shamarraniin qabxii olaanaa galmeessuun 1 kan baate mana barumsaa burqaa cehi jedhamurra barattuu miliyoon darajeeti. Galgaluma galgala sa'aatii 5 kan qo'adhe kan yabbadheetanii badaasa kana argadhe jechuudha. Yerootti karoora baafannee. Yeroo jirri irratti tun taane yeroo galgala fa'aa boqonnaa irraa hirriba keenya irraa kunnee qo'an. 96 fiduudhaan barumsaa irraa 1 ba'een jira. Kaayyoo qabaannaan eessayyuu ga'uun akka danda'amu barattoonni kunneen dubbataniiru. Badhaasni arganne caalaatti nu onnachiisas jedhan. Ammillee koo baay'ee jajjabeesse fuulduratti kana caalaatti baradhe nama guddaa ta'e. Biyyas koos guddisee maatii koo kan guddisuun hawaasa. Barsiistota qindeessitootaa fi supervaayizeroota manneen barnootaa adda duree ta'anis beekamtii argataniiru. Qulqullina barnootaa akka mirkanaa'uuf ga'umsii fi dandeettiin barattootaa akka fooyyeef ga'een dhimmamtoota barnootaa hundi murteessaadha jedhan. Itti gaafatamaa itti aanaan waajjira barnoota godinichaa obbo Geetachoo Qabbanaa fi bulchaa itti aanaa naannoo Gimbii obbo Miratuu Qalbeessa. Dhimma barnootaatiin wal qabatu hawaasa keessatti qaama hunda biratti eessatti iyyuu sosochii uumuun baay'ee murteessaadha. Tokko maatiin mucaasa mana barumsaatti erguu duwwaa otoo hin taane. Sirriitti hordoffii akka inni godhu sirriitti manatti deeggaru akka inni. Dadhabbii fi ifaajee isin gochaa turtanii barattoota keenya bara darbelle mana barumsaa bultii addaa gashuu keessatti illee qooda olaanaa qabdu jechuudha. Kana kan godhe yoodaa ga'ee hirmaattota sadarkaan jiranii fi keessumaa immoo barsiisota keenya jechuudha.